Galma kootisi na jalaa fagaate. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaaf kabajamtoota roozota hundi keessanuu nagaan kee qilleensarraan kan onni irraa madde isin haa ga'u jecha osoo amantiif kutaa hin jenne ijoollee Oromoo marti keessan jechuudha. Hadha ammoo tu keessummaa ajaa'ibaa keessummaa akkam jaalattan inshaallah ta'ii rabbitiin isinii qabade isinii dhiyaadhe micaa kanaa jechuudha. Maqaan kee nu yeroo san jedhama. Afaan kee duraallee na dhibaa hin beektanii akkasumatti dhiifama narraa ta'a. Micaa kana yookaan hin beektan fa'a ta'uun hin mala. Ijoollee hedduun hin beektanii. Yeroo baay'ee keessa sagaleen isaa sagaleen akka sirba Haacaaluuti kan dubbatu. Kan yeroo baay'ee yuutuubii fi bakka miidiyaa adda addaa irratti bittinneeffatamaa ture jechuudha. Kanumaaf mucaa kana hadha wal arguudhaaf baay'ee takkan gammadee maaliif Haacaaluu namni hin jaalanne hin jiru. Hin jiru garuu namni akkuma jaalladhu waan jaalatu natti fakkaata. Akkasuma mee mucaa kana wasii waliin isin barsiisaa keessummaa keenya keessummaa addisiidha. Maashaallah tabaarakallaa. Gara isaatti isin dabarsa. Maqaan keen Hayyuu uffadhu galata maqaan kiyya yeroo san Fiqaaduun jedhama akkasumatti. Dhugaa dubbachuudhaaf jechaadha anis akkuma anaatti jechaadha gama tiktookiidhaa fi yuutuubiidhaan haala kanaan bittinneeffamee turin dingata haala kanaan argeen jira. Haala jettee isa kana qorannoodhaan jechaadha duuba baddee turee haala kanaan dhuftee barbaaddee na argachuun kee dhugaa galatoomis hin jechuu barbaada jalqaba isa jechaadha. Akka keessummaatti kan na dhiyeesse jechuu barbaada. Kanaaf ani sagalee hacee jechaadha gonkumayyuu nan fakkeessee sirbas jedhee gaafa tokkos yaadeen beeku garuu konkolaataadhaan kan hojjedhu ani hojiin kiyya konkolaachisaadha. Asuma magaaluma Adaamaa keessatti konkolaachisaa osoo bakki matti achi magaaluma gubbaa taa'ee konkolaataa kana yeroon uummata deddeebisutti nan sirba si galee haaluman sirbu kanaan uummanni tokko tokko ijoolleen tiktookii fayyadamtu jira. Waa'uma tiktook kanaan beeku an ajaa'ibu. Maaliif uummataan haala kanaanii waliin bartu sagaleen keetuu barii sagalee akkanaa bareedaa kana qabattee ta'uun sagaleen kee immoo tariitu sagalee hacee fakkaata. Maaliif uummataan waliin bartu karaa salphaa jira naan jedhanii appilikeeshinii kana fayyadamii naan jedhanii isa tiktookii kana jechaadha. Haala saniin ani gangama tiktookitti dhufuu danda'a jechaadha. Na notifiikeeshinii xinnoo ishee haala saniin uummata kanarratti wal arguu danda'a sagalee uummanni kun haala kanaan tumsa sonaa taasisan jechaadha. Haala yuutuubii gubbaa yookaan immoo iyyuu isa tiktookii jedhamu isaan keessa miiseejii galee yeroo ilaalutti sirriitti na uummannachiisee sirriitti akkan hojii daran hojjedhu na godhe si galee kana fakkaata jechaadha. Ammas tariitoo jechaadha uummanni yookaan immoo namootiin akka keetii kun jechaadha. Beeksisni har'a quba walitti qabu osoo hin taane harka wal qabachuu kan taanu taate iddoon hin gahamne hin jiru si galee wal jajjabeessuudha. Walii tumsa taasisuudha si galee. Kanaaf warroonni akkanaa akkasii kun wal nu jajjabeessa wal haa jajjabeeffannu jechuun dhaamsa kooti asumarra jechaadha. Sirri dhugaa keeti namni bakka waan akkana kanarratti namni wal jajjabeessu wal cinaa dhaabbachuun wal jajjabeessu wal cinaa dhaabbachuu jechuun yookiin birri namaa guuraa osoo hin ta'in waan tokko namaa godhaa osoo hin ta'in mucaa kana jechuudha hin dhageettanii sirba isaa asiin akka inni isin sirbu abdiin qaba. Garuu viidiyoo kana jechuudha jalqaba irratti warroonni jechuudha nuti Oromoodha. Oromoon takka wanni amantiif kutaadha. Wanni addaan nu baasu hin jiru. Ani amantiin kiyyaa musliima yoo ta'e kan isaa kiristaana. Wanni addaan nu dhoogu hin jiru dhiigni keenya tokko jechuudha. Akka mataa kiyyaatti fakkeenya akka mataa keenyaatti namni Haacaaluu hin jaalanne hin jiru jedheetiin hin yaadu. Garuu amaanaa rabbi isinitti haa ta'u warri amantii kiristaanaati warri amantii musliimaati illee warri Haacaaluu onni irraa jaalatan jechuudha. Viidiyoo kana share gootanii bakka hundaan geettanii mucaa kana jechuudha akka jajjabeessanii cinaa dhaabbattanii mucaan kun akkuma isaati ijoollee hedduun miidiyaa irra affeeramanii hin jiraniif inni kunillee isaanii tokko yookaan isaanii ol ta'a yookaan isaanii gad ta'a dirqama affeeramuu ni qaba. Maaliif beekamtiin isaa kun akkuma amma sagaleen isaa kun itti fufuu qaba itti cimuu qaba. Hamilee isaa jajjabeessuu ni qabdanii. Haacaaluu dhabnee Haacaaluu rabbi biyyatti haa salphisu. Erga Haacaaluu dhabnee nama bakka Haacaaluu nu bu'u nama akka Haacaaluutti nu dubbatu harkannee waan akkana kana jechuudha hin cal'isuu hin qabnu. Hordoftoota kiyya warri hordoftoota kiyya haaddisii illee taatanii amma jechuun haarawaa jalqabaa taatanii warri sagalee kana dhageeffatanii amaanaa isinitti haa ta'u share godhaa mucaa kana jajjabeessinee cinaa dhaabbannee waan ta'u isiniin jedha. Kanaafuyyuu sirba isaa itti hanoo sirbaa itti fufaa baay'ee qabu hin dubbata. Haga xumuraan hordofaa isiniin jedha. Hayyuu. Hayyee ulfaadhu sirba hacee keessa isa akka malee immoo jaaladhu jechaadha. Isa albaama amma bahe keessa jechaadha. Albaama isaa maal mallisaa jedhu keessa jechaadha. Kan sirrii natti tole isa saniin isiniin gahuu Rakkoon qabu hayyee rakkoon qaba ishiin of sirbumaa Haacaaluuti. Karaa baay'ee qabna. Eshi maashaallah bareeda sirba dhugaadha. Karaa baay'ee qabna iyyoomnuu dhibee karaan irra deemnu silaa numaa deemna numa deemna maaliif galmaan geenyu karaan nu qaabee moo garaa dhala maaf gaa'uudhaa dhabne roon numaa dhabne lammii koo amma yoomittuu nu gamii roon nu taamaattee saba koo amma yoomitti. Oroon tamaate lammii koo amma yoomittuu nu gamii. Oroon maagamte saba koo amma yoomitti. Karaa baay'ee qabna iyyoomnuu dhibee karaan irra deemnu. Silaa numaa deemna numa deemna maaliif galmaan geenyu. Karaan nu qaabee moo garaa dhala maaf gaa'uu dadhabne rongumaa dhabne lammii koo amma yoomittuu nu game roon nu tamaatte saba koo waan guunuus dhabne akka waan lollee lolchiisu taasumaan dandeenye akka diina lollee ofirraa qolachuu dadhabne garaa laafne buluun keenya diinaaf salphaa taane waggaa dhibbaaf du'aa turre kunoo har'as duune maal maalisa maal maalisa maal maalisa tokkoon du'a tokkoon ajjeesisa cufaa darbaa keenyan tumaan cabsa keenya malee sanumaa saneessa. Maal maalisa keenya maal fallisa maal maalisa maal maalisa maal maalisa maal maalisa maal fallisa maalidha maalisa Harargee mancaa qarraanii Harargee mancaa qarraanii tuulamna farda leenjisee roorroon daangaa dabarraanii qeerroon falma murteessee adda keessa fuun beektu. Adda keessa fuun beektu addarra dhaaban malee falmadhu qeerrooti abdii sabaa yoomillee kanaaf garaa jabaatu irree humna qabaniin ijibbaata falmattu gaafa gaarreen adawaa gaafa maqalee sanii nuni miti farda keenya kin beeku bareechanii kanaaf garaa jabaatu irree humna qabaniin ijibbaata falmattu. Alaa eegaa hin abjootiin abjoon taane gaafa dhumancaatii falmii. 4 kiiloo hoofsitu aane alaa eegaa hin abjooti hin abjoon taane gaafa dhumancaakee falmii 4 kiiloo hoofsitu aane jedhee achiin. Walla baay'ee galatoomi Haacaaluu baay'een jaaladha garuu Haacaaluu du'aan dhabneetiin kan jee sagalee isaa kan arguu sagalee inni akkana qabu kan hordoftoota kiyya baay'ee dhagamaan Haacaaluu dhugaa wallaahi waa'ee isaa kaasu dubbachuu hin danda'u garuu sagalee isaa kan dhaga'ee jedhu waa baay'ee na dhagahame. Jajjabaachuu wayya wanti dhabe. Yeroo baay'ee hin danda'u beektaa wallaahi Haacaaluu. Obsi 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 obsaan naan goromsaa dhuga jedhanii si galee bara furgugga gad jedhanii jedhan. Sirriidha. Garuu nama akkana kana kan jiru Haacaaluu kan Haacaaluu hundee jedhaman hin jenne malee inni hin jira. Nama akkana kana jajjabeessuu qabna bira dhaabbachuu qabna waan akkana kana irratti jechuudha. Akka mataa kiyyaatti wanni akkanaa kun jiraachuun sagalee isaa kana akkana dhaga'u kana baay'ee akkanatti tolas akkan jedhee ibsadhu hin qabu jechuudha. Kanaafuu hordoftoota keenya mucaa kana haa jajjabeessinu bira dhaabbannu sagalee akkana inni qabu kana bakka hundatti sheer godha. Isiniin jedha dubbiin naraa bade maali jedhe walla waan akkana kana bakka anatti ulfaata bakka jechuun waanuma inni asiruu natti fakkaata iyyuu gammachuutu akkana dhagahame. Galatoomii ulfaata guddaa galatoomii. Akkasii hundaaf illee galatoomis jedha. Waan biraa akkanumatti viidiyoo biraan sirba biraallee hin qabda. Isin bira hin geenna. Ka biraatti nu dabaltaa? Moo ammachi nu gootare qophii biraa irratti yaa akka biraa qabannee ammachi isiniif dhiyaanna. Haadha akkuma taatee mucaa kana harkeenii baay'ee takka gammade, alhamdulillah. Sagalee isaallee kun akkuma agartan kana baay'ee Hacaaluudha, wanni addaan bahu jiru. Kanaafuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haga viidiyoo biraatti godhu. Akkasii hordoftoota kiyya, yuutuubii isaallee yeroo isaan yuutuubii isaa jechuudha, akkuma seentanii daawwachuu, share gochuu, bira dhaabbachuu yeroo isaan jedhama yuutuubii isaa. Linkii yuutuubii kiyya isinii kaha. Akkasuma hordoftoota kiyya, waan akkanaa kana hedduu isinitti tola fakkaate, hedduu takka isin bohaarsan fakkaate, hedduu takka onnatti isinitti fakkaate, warri bakka akkan jee isiniif himuu qabu. Viidiyoo biraatiin walitti deebina. Sirba hedduu waan qabuuf jechuudha. Linkillee yuutuubii isaa kiyya lakaa seenaatiin subscribe godhaa, share godhaa, wal cinaa dhaabbannu, walaa guddifnu, wal qaqqabuu miti isin jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waan daawwatta daawwadhu. Eshi, galatumaa isin jira. Illee asumarraan waa hedduu dubbattee jirta, waan baay'eedha. Anis akkuma amma reefu isin jette jechaadha. Wanti isin ittiin nu jajjabeessitan qarshiidhaanii miti yookaan immoo uummanni miliyoonni 50 dhufee tooni harka wala dhufnee qaama wal agarree harka walaa qabannu miti. Mee karaa salphaa jecha daqiiqaa yookaan sekondii 5 wanta fudhanne jechaadha. Haala kanaan yoo kan mucaa yookaan immoo haala kanaan ijoollee akkanaa kana bira yookaan hin dhaabannu taate, hunduma keenya iyyuu jechaadha wal jajjabeessineera jechuudha. Haala kanaan walaa qabannu, wala jajjabeeffannu isin jechuu barbaadetti. Maqaan kiyya akkuma reefu isin ibsa, yuutuubiin kiyyalleen yeroo san jedha. Linkii jala isinii kaaya, haala sanii wal arguu dandeenya. Kanaafuu hayyee kaakalaasi inshallah waliif deebina, hin bannu, viidiyoo biraa affeeramta. Waan adda waliin dalaguuf haga Adaamaa keessa jira, waan Adaamaa keessa jira. Haga Adaamaa keessa jiru waan adda addaa waliin dalaguuf inshallah qophiin qaba. Kanaafuu jajjabaadhu isin jedha, waaqachoo kaanii adeemna.